Haydan isiniin jedha. Maal jedha laata hadda Mu'aaz maaliif dhufe laata har'a jechuun keessa hin hafu na eegaa mee daqiiqaa takkaaf na eegaa. Kanaaf har'a Mu'aaz maal nutti himuu dhufe maal jechuuf deema laata jechuun keessa hin hafu. Ani amma laaptooppiidhaan qaba lakuu laaptooppii lama qaba. Lama keessaa tokko jawwaala kiyya yani laaptooppii tokko jawwaala kiyya irraa qaba. Akkamitti qabaa laaptooppii lama akkamitti qabaachuu dandeette jechuun kee hin hafu. Hin ariifatin dhageeffadhu. Tamaam hin ariifatin maal jedha laata akkamitti jawwaalli gara laaptooppii deebi'uu danda'a jechuun kee hin hafu. Tokkoffaadha kanin ittiin fayyadamu jiru jawwaala moodeemaanii. Akkamitti telefoona ofii agartee on deebi'uu danda'a laaptooppii deeffachuu danda'e jechuun kee hin oolu. Obsaan na eeggadhu, obsaan na faana bu'i, na hordofi. Akka itti agartee gara wanoodhaa deebi'u na hordofi, na faana bu'i. Akkamitti jawwaalli gara laaptooppiidhaa deebi'a. Aappii ajaa'ibaati kan hin qabadhe isin dhufe. Suuta suutaan kaa barnoota yeroo jalqabaatii fi waan beekurraa namni yoo waan beekurraa wal barsiise irra bareedaadha jedheetiniin yaada. Kanaaf na faana bu'i na hordofi akkamittiin itti fayyadamuu danda'e. Jawwaanii jawwaalli gara laaptooppii akkamitti deebi'a jettee booda wannoon kee jechuun kee nafuu na faana bu'i. Laaptooppii isa kana ani aappiin isiniin jedhu isa kana kana fakkaata aappichi. Maal yoo jette aappiin tilifoona keenya gara jawwaalaatitti gara laaptooppiitti deebisu kana fakkaata. Tilifoona keenya gara jawwaalaatti akka deebisu isa kana fakkaata. Kanaaf na faana bu'ime irratti dhawee si agarsiisa. Kanaafiyyuu hin ariifatiin ariitii malee na faana bu'i. Banama isaa akkaataan itti banamu laali. Banamni isaa akka laaptooppiitti ani jawwaalli kiyya amma gara laaptooppii deebi'utti jira akkasumatti hordofi na faana bu'ii YouTube kiyya subscribe share like godhi. Kuni madaanu qaba. Tole kaa dhaggeeffattoota keenya warroonni chaanaal kii jala argamtan hundi keessaniyyuu akka qalbiitti isinii maxxansaa jira waan kana fuulduratti ajaa'ibattiin barnoota illee inshaallah namni waan beekuun saba ofii yoo barsiise irra bareedu laaptooppii isin barbaachisu ka laaptooppii qabdu yoo feete gurgurii yoo feete mana ol kaa'i bakka geettatti itti fayyadamuudha nama isaa ammaa kanatti waan hin shabaka fayyadamaa hin jiru wallahi shabaka fayyadamutti hin jiru kunoo ni agarta jirti yaada laal as gubbaa Laal shabanni kee cufaadha. Telefoona ani shabanni kee cufaadha. Jalqaba irratti aappichi akkana sii bana. Kana ni cuqaafta. Itti aantee booda ammootiyyuu isa kana ni cuqaafta maaliif paaspoortiin lama bakka kana jira ka olaanuu fi ka gadaanuu paaspoortiin tokko jechuudha. Yuuzarneem jedha neemi ka bakka kanatti ni naqxa booda ni cuqaafta jechuudha. As fuuldura kanatti ni cuqaafta ani shabaka waan hin qabnee fi fakkeenyaaf kan amma itti waan raggalche hin qabudha. Kanaaf shabaka fayyadamaa hin jiru wagguu shabakaa seente yaanii shabakaadhaan wal qabata yeroo jalqabaatii fi Achi booda kanarratti ni dhooyta. Fuuldura kana oguu dhooyte si banaa amma waan duuba deebi'eetiin ni agartee waan hin banadhe waan hin jiruufi. Nin seenaa jechuudha nama laaptooppii keessa fakkeenyaaf banamee hin jiru waan ta'eef an amma bakka poostaa kana dha'eeti itti kuta jechuudha laaptooppii keessa seenuudhaaf achi banama isaa akkaataan itti banamu hunda ni agarta jechuudha akkasuma ni eegi. Asaan jira jettee. Banamee jira kunoo kana fakkaata akkana akkanatti baname akkamitti yaanii fakkeenya ani moodeemaan fayyadamu jira waan kophaa jechuun irraa achi ofirraa isee waan kaameraa waraabaa jiruu fi moodeemaanii waan ta'eef kanaaf aan amma fakkeenyaaf gara harkaatiin yoo deebisuu danda'e kun xiyyituun harkaan deemti jechuudha xiyyituun fakkeenyaaf harkaan deemti tun ammoo tuni ta moodeemaati maaliif ani wal qabatee jira waan ta'eef an amma fakkeenyaaf akkamitti argachuu danda'a fakkeenyaaf aappiidhaan accessory waan laaptooppiin qabu guutuu akkamitti argachuu danda'a yaa jechuun kan keenyaafuu as keessa yeroo inni jira ati barbaaddu guutuun isaa kana fakkaata. Fakkeenyaaf amma as keessatti aappidhaan buusuu yoo feete as keessatti yaanii waan silaa feete barbaaddee fakkeenyaaf ni bal'isama isa kana. Waan silaa feete fakkeenyaaf as keessatti waan feete yuutuubii, feesbuukii, iimoo yaanii waan silaa ati yaada kan keetii situ beeka waan ta'eef. Kanaaf as keessatti wanni ati barbaadde guutuun isaanii asirra jiranii xiqqeessuu yoo feetes akkuma laaptooppiidha wanta inni garaagarumtii qabu tokko hin qabu. Fakkeenyaaf amma kana sii kaasa. Tamaam yooniin fedhee amma fakkeenyaaf kana ni agarte jedheetiin yaada waan hunda waan dalagu na faana bu'ee hordofi akkaataan itti fayyadamaa jiru. Yaani kanaan isin barsiisu waan yoo asiin ofii keetii agarte jechuudha. Fakkeenyaaf meega baayitiin isaa meeqa akka ta'e meega baayitiin isaa jechuudha. Meega baayitiin isaa 12.3. Tamaam. Kanaaf anan fakkeenyaaf keessa seenee haa laalu muuzik. Sorry. Okay, amma fakkeenya ammaa keessa mee maaltu jira waan yoo waa jiraatan ni ilaala. Yaa. Keessa viidiyoo dha. Okay. Wanta silaa barbaadde jechuudha. Wanni silaa ati barbaadde hundumtuu inni jiranii jedhe hundumtuu ni jiranii. Okay, keessa fakkeenyaaf viidiyoo takka isinitti agarsiisa fakkeenyaaf download ni jiranii keessa yoo jiraatan isiniif ilaala. As keessa uumaan jiranii. Akkuma laatatti irra duuba deebite jechuudha. Wanni si dhibu wanni si rakkisu tokko hin jirtu. Okay. Fakkeenya muuziqaa kana keessa. Okay, keessa maanii fakkeenyaaf amma mee isa kana ilaallu. Isa kana ilaallu muuziqaa weellisaa jaalatamaa ammaati. Amma sammaa irra jira. Sammaa irraa hin baasa. Sammaa irra jiru kana sagalee hin qabu waan ta'eef sammaa irra jira. Kun amma aawudiyoodha. Sama viidiyoo. Kana fakkaata. Kun amma aawudiyoodha. Yani viidiyoo miti. Fakkeenyaaf kun amma viidiyoo miti aawudiyoodha. Fakkeenyaaf aawudiyoo isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf aawudiyoo yani viidiyoo jechuudha. Achumatti hin deebi'a fakkeenyaaf amma sorry kun illee waan biraati. Yani akka tasaa ta'eetii mistira kiyya ol darbee natti kofaltan booda keessaa hin bayatiin deebi'a. Open jedhee seenaa waan silaa barbaada jechuudha. Waan silaa lubbuun teeffetti fakkeenyaaf amma sheeritii kana keessa kan namatti jira. Viidiyoo homtuun jiranii. Muuziqaa kana keessa wanni jiraa jiru. Fakkeenyaaf isa kana keessa ilaalu. Okay. Sorry, viidiyoo dhaan barbaade. Kanaaf wantoonni isin silaa barbaaddan jechuudhaan amma viidiyoo heeruma keessa download. Okay, shukurii irratti Kana fakkaataa akkana fakkaataa fakkeenyaa fi akkanumatti dhiistee fakkeenyaa fi dhageeffachuu yoo feete fakkeenyaa Lammiin Viidiyoon koo qopheessaa kan jiru beela'ee baay'ee nama dheebotee laaptooppiidhaan laalan kun laaptooppiin laalan. osoo qabuu dhabee rakkatee harka ormaa laalaa jira abirmanuu nu waliin. Laaptooppiidhaan waan takka garaagarumti hin qabu isinin jedha kun akkana fakkaata akkaataan itti fayyadama fakkeenyaaf amma kana dhiiseetii mee waan biraa wantoota irraa hafantu jiranii. Kanaaf intarneeta irraa fakkeenyaaf kunniin waa'ee warroota intarneetaan wal qabatan kuni geemiidha. Kunniin waan intarneetaan wal qabatanii intarneeta irra oguu jirtanii yaani waan fedha keessanii ilaaluu dandeettan jechuudha. Fakkeenyaaf amma as keessatti aappii jawwaala keessa jiru telefoona kee keessa jiru aappiidhaan telefoona kan kee keessa jiru kunniin. Kunniin aappii telefoona kan kee keessa jiru yoo irra dhooyte yaani fakkeenyaaf gara telefoona keetti si deebisa. Kanaaf akkasuma fakkeenyaaf isa kana bakka Asii wani tuqee fakkeenyaaf switch godhuu fedhee yoo waa balleesse ani akka duuba deebi'ee naa qulqullaa'uu fedhee kun ani ni beektan jedhetti yaada kana hundaafuu yoo wanti asirraa asirraa argattan kun guutuunu wanta isin ani isin fayyadu guutuun isaanii fakkeenya aappidhaan kunniin ka agartee ka telefoonaati ka laaptooppiiti aappidhaan kunniin jechuun fakkeenyaaf inni bal'isadha. Kunniin wannoonni isin silaa feetu wanti ati silaa barbaaddu guutuun isaanii asirra jiran jechuudha. Wanti fakkeenyaaf wanna silaa lubbuun tee feete jechuudha. Wantoota intarneetaan wal qabatan kunniin guutuun isaaniitiyyuu intarneeta irra gaafa deebitan ani anama intarneeta fayyadamutti hin jiru akkanumatti mana koo keessa taa'eetiin kophaa kiyya jechuudha fayyadamutti jiran ta'eef. Kanaaf warra irraa fayyadamu nu haa taasisu YouTube channel kiyya subscribe gochuu hin irraanfatina barnoota kiyyatti yoo gammaddan hiriyoota teessaniif qoodaa isiniin jedha. Kanaaf an amma fakkeenyaaf laaptooppii keessaa gara telefoonaatti deebi'uu yoon hin fedhe asuma bakka tana niin cuqaasa. Egaa bakka tana cuqaasee dhaabee ittiin jira jechuudha cufee ittiin jira gara jawwaalaatiin na deebisa jechuudha amma. Kanaaf akkaataa aappichi illee maqaan isa sirriidha isa kana jechuudha. Isa sirriidha isa kana wagguu fakkeenyaaf irratti gadi dhooytu siif baasa maqaa isaa maqaan isaa isa dhugaadha. Ana eeggadha. Kana fakkaata jechuudha. Maaliif aappiin maqaan isaa isuma kana jechuudha. Aappiin yaani isa kana ittiin argachuu dandeettan pilaastoorii keessaa isuma kana akira irratti raqaba 7 kennitanii fi fakkeenyaaf jawwaalli keessan xiqqaa ta'uu danda'a. Akkasuma kan warroonni jawwaala babbareedaa harkaa qabdan jawwaala xixiqqaa yookaan akka waan Samsung Note 4, Note 3 warroonni kanneen qabdan yaani warra Samsung irraa ni ta'aa jechuudha. Maaliif yaani bareedaadha baay'ee salphaa waan ta'eef ani amma gara fakkeenyaaf wannoo keetti isin deebisa. Kanaaf warra irraa fayyadamu rabbiin nu haa taasisu isiniin jedha. Kanaaf akkaataa itti fayyadamtan kun akkuma isin itti argattan yookaan ammoo wanta ani hin beekne yookaan isin irraa barattan hedduutu jira waan ta'eef kanaafiyyuu warra irraa fayyadamu nu haa taasisu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haasoyni guddateef har'a ittiin fe'an jedhanii seenaa buufadhaa YouTube kiyya laakiin subscribe gochuu hin dagatinaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Salaamtaa askaraatiin isin geggeessa ilmaan Oromoo kan biyya keessa jirtanii fi kan biyya namaa keessa jirtan hundi keessan. Madda gammachuu jiruu kootillee ani eenyuun qaba boonaa si malee. Biqiltuu malee. Yaa waan ofii kuula koo naaf jiraadhu yaa kun si waamu dafii naaf awwaadhu. Barbaacha kee faan takka gadi hin teenye jirta jirtaaf hin jirtu keen dhageenye. Yaa waan ofii kuula koo naaf jiraadhu yaa kun si waamu dafii naaf awwaadhu. Dambal dambal kuula koo deemsi keetu waan jettu naan jedhi kottu makoo.